yoo akka carraa mana kanaa moobaayilii bitattanii rakkoo wayii moobaayilicha irratti argame banamuu dide cufamuu dide tolloo ta'ee rakkoo mudii taraadha dhimmaa baafte mudii taraa baaramtu mubaarik moobaayilii nu bitanne waasii yani wobii oggaa tokko qaba moobaayilii mana kanaa bitattan yoo inni rakkoo godhate qottaan atti maagastii qoratis tokkummaattis waa tokko rakkoo qabu isin jijjiirama xiqqii malee oggaa tokko wobiinsa Bagesani, akasi. Ammas dabalatani ila accounting kuni karaa hedduudhaan faayidaadha mubee waan galchaa fi mucaa amma baaftan haadha dhimmaatiin haa deebisaaf digeetaachuun biraa buuftee galchitu abbaa saandara mubaarikiin godhatesi ila kanuma lamaan jechuudha. Mubuusi namoonni misiitu marabeera. Isa kanaafi namoonni kun lama dhibbi lamman kun bakka mubaarik viidiyoo ta'aa jiru kun abbaa saandara achi kan godhame immuudame achitti immuudame mubaarikiin kana bakka mubaarik ta'aa jiru kana jechuudha accountii anu duran argine. Ega asa mubarik asa fitin accounti charge malen barre tor ijolle warrin barre bakka mubarik gatta jiru video kun accounti sana follow nu goda kenna mudda da am dubbatinna anje kambramo surprising lammatammo ijolle shamarrani amma kam mubarik ta sanirwa mubarik himti doctor mubarik ambassador sadiq mobile shop itena san nama to kona barbaachisa namni sunis dubartii Bagesani, dubartii yoo danda'ame afaan Amaariffas afaan Oromoos beektu kabiyya barbaadde jirtu iqaamaa hoggaa lama irraa hojjechiifnee finnee manicha keessatti qophiidha. Yoo akka carraa feemasoonni biyya biraa jirtan rakkattanii yookiin biyyichisinii ta'uu didee yookiin Dubaay naquu qabna jettan na dubbisa. Wallaahi isuma dhuguma namni afaan Oromoo afaan Amaariffaa beektan. Fooloon kee guddate fooloon kee bucate rakkoon qabaatu beekamtiin ma qabaatu malee. Iqaamaa hoggaa lamaa si hojjechiifna defenna iqaamaa hoggaa lamaatiin mana kana keessa akkaawuntii kana fuutee hojjetta. Mubee ka'ee dhufu. Alaxul. No, nufina sabbo. Mal biftuma malate. No, poolisiin keenya achuma taa'u dhiisi. Mubeen isa deeme. Imbayi Mubaarak. Maaltu baas? Waa agarsiise. Ina deeme waan agarsiifne. Maaltu darbateen keessa ammoo buusaati abdiin magacha monitor qaba ofuma of galchuu dhiisaa monitor qaba waan kuna mubeen jira as keessa jira Mubaarak sammaatiin qaba jira mubeen qotsin jira amma nama tokko buusaati abdii geetaachuu ol galcha ammoo buusaa jedhama waan hin ina godhu ammoo jedhui ammoo yeroo galateeffadhu qoy galateeffattee buutu qoy ammoo na dhageessa qoy ammoo na dhageessa Abo modi tara abaramtu kana na arsite bar wallahi billahi shirna gote modi tara abaramtu tokko Mubaarak ni ol deebisa ma modi tara qabda mu be galchi male mal taate mu be modi tara qabda amun galateeffatte abdi jala buutu dhimma haati kan mu be mal taate buut nan jira amu buusa dilika jirta amma deebiteet maay buut okay Difama wajjin namni na buuse hin jiru intalaan na buuse intaloo tokko jirti kan achi hojjetartu nageessu waan hin jedhu laayivii seentee naannarraa darbadhee dhufe kanaafuu ijoollee shamarranii keessattuu ijoolleen keenya kan afaan lama beektan Amaariffa afaan Oromoo silkii gurguruudha haalli mijataadha gurbaan nama gaariidha itti gaafatamummaan anaa aayidii hoggaa lamaa isinirraa hojjannaa kottaa carraa hojii tokko isinii baneera badhaasni dirqama feemesii qaba Mubaarak Mobaayilii shan qophaa'e keessaa tokko kan tokkummaa ta'eera. Mobaayilii afurii kamisa jennee turre borgoone maaliif anatu xiqqoo si biizii dagatii ta'eef iftaan bor mobaayilii afur hin badhaafamtu yeroo kan tokkummaa kennamee kee asuma ragastii kana irratti anis achitti argama yeroo kan tokkummaa kennamee kee qabatamaan namoonni afur immoo sini galee hin badhaafamtu gatii ta'eef bor hin hafina kasi. Follow godhadhaati namni kumaaf tokkummaa obboleesso nama 2,200 taatanii mucaa miskiina Saudi Arabiyaa hojii hojjetataa sagalee isinii ta'aa jiru birrii naa kennaa isiniin hin jenne giiftii naa kennaa isiniin hin jenne mobaayilii birrii 1,660 moo 1,770 bitamee kennameefii jennaan follow gochuu dhiisuu hojii kan deeggaraa jirtan jechuudha hattoota jala guutee jechuudha hattoota of dhaggeeffachuu dhufe qotu as jala guute jechuudha kana natti mul'ata seettanii maasraggicha nagraallo hattootatu maqaa ofii dhaggeeffachuudhaan jala guute jira jechuudha subhaanallah
ummani saamame hattuu soo taate fooloo godhi shaklak ijoolleen warri tokkummaa deeggartanu nama 2,300 keessaa nama 500 qofa fooloo godhi mana kana laalaa rabbeeraati namni 500,000 hattoota 800 of shakkee jala taa'aara tokkummaa ebenuu waamaan ebenuu waamaan ebenuu lati barbaaddu ajjala jira wallaahi billaahi rabbii kotta kagadhaa ekelee waama kaardiin baasa hin jedhi ajjala jira hin galtamu hin galtu jedhiin nama 600 bicha fooloo godhi mana kana subhanallah. Okay. Abdige tache yoo jiraatti abaaboo darbii yoo jiraatti abaaboo darbii gara dhimmaatti darbuu fi qopheerra jirra ati dhimmaalee keessa jirti itti dabaluunis immoo eenyuun galchaan jedhee kee nama bira amutti ammaa deebisaa galateeffattee deedoon isa jala jira waan ta'eef kunoo abdige taachoo abaaboo darbaa irraa kunoo ol galchi modiitarri mubee galchi abaaboo darbaa irra darbi deebisii abaaboo modiitarri si dhabe na gaafataa jira waan ta'eef. Okay deedoo isa jala jira nama tokko immoo buuftanii kaasanii ol deebiftuu mucattee ammaa galateeffattee buutu maallaqni si harka geera fayyaatti waan ta'eef uummata kanaan galatoomaa jettu birrii Dubaay 3,000 himattee 3,000 sana taqabbalattee jirti kan xaa'aa miti kan xaa'aatti darbuufannee maxaa beekaatan ture kee namna dhufuufanii obsi maaliif nama danuu kaleessa dhagee namni kaleessa dhagee hundinuu deebi'aa jira deebi'eerasi qabi tokko kuteera ammas modiitarii tokko kuchisiiseera amuttii deebisi bakka amuttii deedoo naa deebifta xahaanattuu ta'e laa noo hattuun taane akkanan jedhina kan saawaan sirraa qaba tole. Chaappaanaa nama nuti rukunne ilaa uummata keenya kabajamoo wanti nuti asii akka haqa dubbannutti dabarsiisu tokkotu jira. Nama nuti asii hattuudha jennee ragaatti argannee hattummaa isaa ragaatti arganne laayivii isaa jalatti hattuu barreessitu. Viidiyoo isaa jalatti hattuma barreessitu. Kan dhugaafalmu qofa barbaanna jechuudha. Warra sobu hin barbaannu. Warra sobee gaafa namni ati si faana jirraa jedhu sun hattuudha nan qoraa dubba deebiin. Amma ni viidiyoo qollofee komentii qollofee gadhiisutti jechuudha. Nama danuu qollofachiifne dhuguma itti. Akkas yaa ila wanni sin hubachuu qabdannu haqa naa ittiin falmitu haqa miskiinaa ittiin falmitaa jechuudha mucattee ammaa galchaa modiitarikaa mucattii ammaa galchaa okay meesajii kee argeera ittani marakkoon qabu okay Okay, mucatini bakka walumaa galatti gara yaadaatti darbinaa namni guuteera xahaan kaleessa maqaan isaa dhaameera xahaarraa immoo maqaa hattummaa jedhu xahaadhaan kenninu akkasitti quba qabaadhaa maqaa hattummaa jedhu hin kenninuuf xahaadhaan kenninu maaliif hin kenninu ka jedhu waliin ka ilaallu ta'a obsa tasgabbaa jechuudha maqaa hattummaan fudhatu xahaanii namni kun nama maqaa isaa baay'ee jaallatu ta'uu nu badhe xahaan kun maqaa isaa dogoggoraan tuqamtu baay'ee jaallatu jechuun nama maqaa isaa eeggatu. Dogoggoraa illee kan banneef nama baay'ee dhama'udha xahaan. Nama ni arge keessaa nama uleen ani irra dhaabbadhee hin karakkarre nama jecha waan jenneen nama maqaa isaatiif jecha laffaati hedduu laffa'u ta'u kaleessaa asiin arge jechuudha. Maqaa isaa qofa eeggachuuf jecha. Kun immoo akka isa galateeffadhu na godhaa jechuudha. Namni maqaan kun baniin jedhee harkaan guyyaa yoo taabeera ta'e hundi keessanuu nama kana jajjabeessuu danda'uudha qabdan. Tole itti meeraa obsi ishii obsi. Obsi ayyee obsate. Kanaafi xahaan nama maqaasaa namoonni kaleessa viidiyoo garaagaraa waraabdanii amman dhaggeeffattanii viidiyoo sana eega dhaggeeffattanii kaatanii maali jettanii rakkoo dogoggoraa wal hubannoo dhabuutiin uumame eega sirraa'ee booda viidiyoo sana guutummaatti kaaftanii waan inni dubbatus immoo maxxansitanii fi xahaa xiqqoo wanta ajaa'ibsiifadhe nama addaa keessaa ofiillee ijoollee hedduu natti bilbilchiiseera jechuudha namni fakkeenyaaf maal natti bilbileera kaalidoo natti bilbileera kana jechuun maqaa isaa hin bilbiluu jedheenuu dhiisesatti hin bilbillee maqaa isaa eeggachuu qofaaf jechuudha maqaan koo waan hin taaneen tuqamuu hin barbaadu maqaan kan koo xuraa'uu hin barbaadu yoo utuma namni maallaqa narraa qaba jedhee na himatu miti isa namni narraa hin qabne osoo sirraa qaba dhaan jedheeyyuu nan kaffala nama jedhu keessaa tokko waan ta'eef nama kanaa immoo maqaa balleessuuf fedhii hin qabnu jechuudha. Halo. Mute kabadhu tokkummaa. Okay. Hojiidha. Yaadannoo baasii kennu fiti. Uummatoo nama 2,500 jirtu. Warri hattuun qabamuu qabdi. Hattuun baduu qabdi. Jettan fuula godha mana kana. Moobaayilii ittiin sagalee sii ta'amutu kan bara kana haaraan kenname maqaa mana kanaatiin jechuudha.
warri Dubaay keessa jirtan moobaayilii yeroo bitattan filannoon keessan Saadiq moobaayil shop haa ta'u. Kanaaf fooloo godhi mana kana daddabi. Profaayilii jala lakkoofsi wabiyyoo gaa tokkosii kennama. Torban kana keessa biyyee isaattu tola ergama moobaayiliin. Tola jechuun abdii akkaataa badhaas kanaa qopheessinatti mishii misin jala namoota badhaafamanu calluma inneen badhaafnu. Kobiin jedhin gaarantii jedhama afaan biyya kanaatiin Mubaarak kobiin jedhin. Utuu naasaa kun umuriin mubeen haaromsi akkaawuntiin mubeen ittiin viidiyoo jiru kun dhaggeeffadha. Oltiraa jette mobaayila kennaa qopheessee waan jiruufi akkan itti kennuuf booda walii ilaalla waan ta'eef bakka mubeen amma viidiyoo ta'u Saadiq mobaayil app ka jedhu kuni mobaayila gatiin isaa guddaa ta'e kennaa qopheessee waan jiruuf hojii boonsaa hojjette jedhee fooloo naa godha. Waa'ee xaatutu hin darbin kunoo bakka Mubaarik Musammaa Abaasaandara ta'e muudamee achi keessatti Abaasaandara achii ta'e jechuudha. Muudamee jira. Hin bilbilinaa ijoollee gaa bakka hin bilbilinaa gaa bakka kana xumurree kaanessa keessanitti darbina. Kanaaf bakka Mubaarik Musammaa jiru kana hundi keessanuu fooloo gootu jechuudha. Eltiraa moo ultiraadha maqaa sanaa sirreessimee Mubaarik maali maqaan isaa? Altiraa naa qopheessee jira hundi keessanuu bakka Mubaarik isatti immoo Abaasaandara ta'ee biri miliyoona tokko mallatee isinatti fakkaataan hin beeku. Fooloo gootani bakka inni viidiyoo jiru kana. Bakka inni viidiyoo jiru kana Mubaarikiif illee gaarii waan ta'eef anaaf illee gaarii waan ta'eef Altiraa kana kennuufii qabnaa mucaan kun halkaniif guyyaa dhameera. Utuu warri maallaqa fudhatan ta'a. Utuu warri maallaqa obsaa abshira. Osoo warri maallaqa fudhatan ta'aa jiru. Inni bakkeedhaa taa'inuu laalu bilbila guddaa nuu qopheesse Mubaarik dhiiga nama biraa turkii fudhatee galee waa keessa taa'uu dide keessaa ba'a jechuudha. Fooloo nu godhaa jechuu barbaada bakka Mubaarik jiru sana. Bakka Mubaarik jiru sana fooloo nu godhaa. Gara xaahatti yoon deebi'u xahaa limmoo jechuudha. Xahaan nama maqaa isaatiif namoota asirratti beeku keessaa warri kaan xiqqinuu qaban amma yoo argitaniitti ta'e xahaa kana dhaqee keessaan ittiin dubbanne. Fakkeenyan isinii kaasaa namoota asirratti saaxilaman abdii tokko dhaqee keessaan kadhee jalqaba jechuudha. Kadhee maal fiddee na arrabsaa ture jechuudha maallaqa namaatiif tokko Dooktor Biiftuu kana keessaan kadhee dadhabe jechuudha. Isinii galee namootan keessaan kadhee jechuudha. Warroota saaxilaman gurbattii maal aggaaroo samii aggaaroo jettu kaayyamoo sanas kadhee dadhabe jechuudha. Isin immoo fayyuma nyaatte iyyuu. Warri sun warra hanna halaalatti ilaalu jechuudha. Garuu xahaan kun ofii isaatii barbaadeeti. Utuna hin dubbisin ofii isaatii. Lakkii bu'aan maqaan kan kun waan hin taane dogoggoraan ka'uun qabu. Viidiyoon kaleessa waraabame suni dogoggoraa naan hubatamne wanta naa hubatamutu jira. Akka mucaan itti maqaa koo kaase sana miti ani immoo maqaa koo qulqulleessuun fedha nama naan jedhe ofii isaatii na barbaade keessaa tokko xahaan jechuudha. Kanaaf xahaan akka hordoftoota kootiitti osuma maallaqa namaa nyaate qulqulluu dheedheenee maqaa kennaaf. Sababni qulqulluu dheedhee maqaa kennuufi of barbaade namni na komateera miti of barbaade jechuudha. Ofii isaatii iyyee birmate siigalee ofiif amma namni